يا درجتني يا الحمد لله أما هايدر كيف أستاذ أما ونجرو أما دبين بر karaa atillee waan ibsatuu qabdullee ibsatte waan dubbatuu qabdullee dubbatte ani komishiina jedheen gaafanne isoke namni komishiina ati gaafatu nillee komishiina jettee atillee gaafanne eega jettee sun dubbiin eega mallaqni waan kana keessatti adeemsotii jiru seera qabatee gaafa duraa waan biraatiif sitti kennu jaalalli jidduu keessan keessa jirtullee tartiiba sanaa jiru maxxansuus dogongora jedhee eeganni kana keessa dubbate atamma Haidaroo kiyya gara biroon deemin amma dhiifama rabbi jaalatu rabbumaaf jecha dhiifama walii godhaati eegana ammallee dubbii tana nu fura rabbi sin haa furu duniyaa akiratti illee isinirraa barbaanna atillee hattuu miti humnaalillee fudhannee ustaaz isinirraa fudhadhe laakiin komishinii kiyya bifa shari'aan hayyamu bifa sirrillee hayyamuun irraa naa fudhan miidhee digdee afurirraa gaafa ni araarama rakkoon tokko ni jiru fudhadhe amma komishin amma barbaada ahun komishin basati والله أنا نمون نجد ضروري كذا تجيفدا أنا وان كذا أباب والله نمني نمو أنهم وان أنا تفل كاو نمن دير ربي كوما كموبي نمو عمري نربودا هركنا هركا ولا ما هو تكنا الدربنا نشوف بخمتني أبدي فيه هندر لو جونت كله هركا نمان دربنا يو إذن هركا نما إذن يولي دربتن ربي سين دلنا والله أنا كذا تفل كاو وامك إذن أثرتنا مرفوق فامي لا فرت ركو في تيتي ركو في مصيبة سمودة أبوتي كيسان كان هركا دربنا وان كيف جارت ولي قوتني نمني كذا ركته كذا ولي تياره تفيني مونر أما نالد كذا ميكا ولو لساي وين أرام ما نام فارق كمدرسة ولا رفضا ولو كان والله وجوال لما نريا كنا كذا بتقولي يو ما تياره بس يقول متي رمضة واني ترى ركلين ساكتور يو إذن برولي تياره رمتن أجدا كل همبر سنيك أيدان نام ميديا رتي ولوله بيفيو أنتي وجيان ديكران أبدي تبي ديكران هيدرين لين أرارم أما ركون جو أنت كسانو أبولي وانكين لولي ميديا موتو لولا ساني تيمت لولا لفرتي يارتي وانجل أبو فورا نيمت لولا ديمبرا ولتي بنيمت ميديا رتي نم كده ولوله كولوله سر لما يولي أرارمه غره في غوتي كبتة هيدر إنجلتي أبدي جتة هيدر إن الرب سوفي كابدي جتة هيدر جتة الرب سوله إن أرارم وأنت يمين إسن أرارم وصامد الدخان جتة ما في جزاك الله خير رتي دبنا هيدر الشيء هيدر هيدر يفضل اللي أنا موان دراتي متي إسن لا تشوف الليسة توكو إسني كنا بلسة إسني كنو مالي أبدين إن فرته إنيا تيجي تسندكو إسي أدم سامتي إيجا فدا كيتين قالش كيف توكو جد هيدرو قد إيسوسن إباب تبلسة جرجري أبدي بري فما قد إيسوسن إباب بلسة رجل ولا ما أستكرت وان تكن دبتنا كارا أمان اللي كجنارو حتى هنا تيسين جرانيمي هندسون سراكي ناكي تمالنجن كاننا هجت تمالنجن وان برا وان إسين كيسان وان نابت جنيف وان ناهم بيتين جني كيسامتي إني اللي إرجع جرجن أتي اللي إرجع جرجن رفت بيسنا كبر بيسلجو أما جتة أستاذ طالبون كاتا قلبنا جباتي والله دكتور أنسلين مرد دبلي أني نمديس واني نمتي يونا مبوينا وموادوف ولما أفنا مقدار راغورا إن سودان والله يرفع إيه أما أبدي فيديو بن هيدر أبدي جنا هيدر أب فيديو بنا هيدر ويا بابا بني فيديو والله إن بنا بابا إذا سنجت تكون بكتي أنا ولدي بس بكتي أنا ولدي بس أيوة أمو أدرا وان كوميشنا سنقفل سنة جبات دوستان وان تكن دبتين بنا دو فيديو أيه أصل يا جاي در فيديو بنا تو فيديو ناس يجي ناس أبا أبسنا أنا أبس أبسنا نيجي أنا أبس إلما جبا وانا موامن
maal keessa jira? Haydar boolla kan jiru ba? Irree godhee faana komishinii miiliyoona afurii barbaada. Obboleessi kan kee ila na jala qabdan. Obboleessi kan kee Abdii Raggaasaa waan Haydarii irratti ol fuudhee barreessuun kiyya sun osoo magadee ta'e dhibbatti balleessaadha jedhee fudhate. Ulamaa'onni as jirullee hin hanne hattuutti Haydar jennee ragaa sii baane. Waan ati hawaasaa hojjaa turte illee beeku. Ammaan hanga dura sheeka jala dhaabatte xaalibuu fi hawaasa kana dhiifama gaafadhu. Lammaffaa waan namiite sii dhiise waan si miidhe naa dhiisi dubbiin dubbii aakhiraatii jedhee qaataa dubbataara xaalibuu ridallah. Kanaaf daqiiqaa tanatti amma nuuf waan takka dubbatin na kabajjitallee si kabajjallee guddisiiti waan takka sirraan barbaada. Baaba bar an dhiifama siin gaafadhe bar duraanuu Ustaaz Xaalibuu illee gaafadhe. Achi booda waa baballeessitee dhiisituma amma dhiifama gaafadhuuti. Abdiillee waan namiite dhiifama sii godhe waan si dabarse atillee dhiifama naa godhe. Rabbiif jecha. Kalas bakka. Beekee bar an dinne bara wallahi baabaa hin kunoo yoo barbaadan dhaabbadhe dhiifama gaafadhe garuu eegat akka maqaan kee koomishiniin ka'e koomishiniin afurii kun na haa ati koomishina naa kenni jette na jalaa qabi. Ati koomishina naa kennitu malee siin hojjedhu. Walat na jalaa qabi. Koomishina naa kennitu malee siin hojjedhu jettee ati dinnaan siin kennamne. Na jalaa qabi. Inni dogoggoree haa jedhu faa takka amma. Abdiillee san hin jelle na jalaa qabi. Dogoggorri lama hin jiru. Ada agar wal jala dhaabannaa Haydar silkii cufiiti amma kasiin jedhan si fossatuuni balleessaa jedhee fudhateera. Argaatta hawaasni illee dhugaa kan keessi argeera. Ati hin hanne osoo ta'ellee baasii baafte atin beekta. Atillee beekuu baattu namni waa hojjetu biyyatti akka kenna miidiyaa irra taa'ee hin dubbatu. Olii gad deemee hojjeta. Ati karaa hospitaalaa deemaa turteetta reebsheen irraa dubbateera. Osoodhuma jetteeyyuu hannaamin jedhamee dubbatameera. Kaati dubbatatte caalamoo ka ulamaa'in sii dubbate caala. Kaati argatte caalamoo ka namni sii arge caala. Amma hawaasa kana buluun jeqin nama 27. Namni kabajji. Mucaa kanallee kabajji rabbiif jecha kunno abdii waan ati nan dabarsite sii dhiise waan si dabarse rabbiif jecha naa dhiisi jedhe tana sirraa barbaade ilma kee. Haydar. Haydar si eegaa irraa bar. Amma barama bakka dhiifamatti gaafachuu kanatu naan gadi. Maalii fi dhimmi kun dhimma musliimaa ustaazawwan gurguddaa akka Raayyaa Abbaa Ahmadiin Jabal jallisuudhaaf maqaa isaatiin mallaqa nyaachuudhaaf waan godhamee fi waan seerame guddaa kana hambisuudhaaf lubbuu kee wareegama godhe ummata musliimaa kana. Laa ilaaha illallah. Haydar. Bakki itti dhiifama gaafachuu natti rabbii kee sodaadha. Yoo ummata ijaaruun barbaanne nuni faajessinii dhaabe asumatti haasawa iddoo sirraan feenu qabu. Maal bakka kana caala maal yoo dibde ibsedhu jedhi bakka nutti hin taphatini nuti ashaanguliitiin hin godhini. Haydar. Maal jechuu kan keeti? Haydar sirri hin jirtu bara. Haydar amma sillee yeroo tokko namni ofii beeytaa yoo beekillee yoo wallaalatillee namni namatu nama qabataa asliilleen dubbadhu. Haydarii kiyya tokkoffaa namni ofii namni hagana gahu namni akka Sheeriyaadii namni akka Ustaaz Abdurrahmaanii waan wahii osoo atuu hin balleessite yoo siin jedhan ada haga fedhe beekaallee siigalee armoota keenya ta'uu hangaba keenya ta'uu qofaaf ani osoma sirrii jirtu osoo beete iyyuu wama isaan siin jedhan fudhatuu fi qalbii isaanii gammachiisuuf eeyyan jettee dhiifama kana fudhatu qabda takka jedhu lammata abdiin hiriyaa kee ta'uu kaleessa gaafa inni shahaadaa qabaterraa obboleeyyan islaamaa obboleeyyan oromoo shabaaba akka walii taatanii waliin deemtan waliin bareedanii gaafa inni fayyaa qabu bakka hunda waliin argamaa turtan wal biraa bareeddan 300 miti miiliyoonallee walii gootani waa warra koomentii hattuu jettu tana laaltee obboleessa kiyya garaa kee illee fageessin qalbii tee illee fageessin yoo dhugaa walitti muutaate tokkoffaa siidi abdii gidduu diinummaan hagana gaffagaatee aalimni isinirra taa'ee isin kana tokko illee hin jiru. Wallaahi waan miidiyaa ta'eef malee waan koomentii ta'eef malee osoo har'a
Ustaz Abdurrahman bicha fi shaytan galatu bakka jiru mana kan keetti teetanii dubbataa jiraatanii dubbiin tun daqiiqaa kudhan keessa dhumat wallahi ka gadhee mutti waan miidiyaa ta'eef wallahi bi namni kuma diidame tan dhaabataa'ee daawwataa jiruufi har'a ummanni kunillee xiqqaatee dubbiin tunillee guddattee malee dubbiin tun salphaa takka lammaffaa fuulduraaf nasihaata kasiidhaa maali ati Itoophiyaa keessa jirta reefu Ustaz Xaalibuun adda baasanii dubbatanii jiran namni Itoophiyaa keessa jiru tokko beenziilli tiraansportii meeqaan akka deemu mamuun beekamu hoteela bulaa ture jedhan yaa obboleessa kiyya dubbii cinaa namatti himan namni guddaan yoo namatti himan yaadaanuu namaa gala warra miidiyaa kana keessaallee marti jaahilaa miti nama waa fahamutu jira reefu Ustaz Xaalibuun tiraansportiin deemaa ture mana isaatittuu gaafa laayifii seenu mijatuu fi dhabe hoteela taa'aa ture kuni maallaqaanii biyya jirtu Itoophiyaadha biyya maallaqa malee namni socho'uu hin dandeenye koomishiin iyyuu haa ta'u maal iyyuu haa ta'u yaa akka ajandaan kun asii qabuunaan guyyaa lama booda hin jiru ajandaan biraa dhufnaa ajandaa kana galabbatee jira wanti kanaaf jecha atillee yaaddoftee dubbii kana dheeressitee ummata kaleessi jaalatuuf wal kabajjituun illee wal dhabduu tokko hin jiru inni lammataa hattuu jedha warri koomentii hin laaline hattuu jechuun takiisii namaa seentee fudhatteera seegalee wanti ati hiriyyaa kee kaleessa harkarraa afaanii wal fudhattanii waliin nyaatan 300 sirra dabarsee hattuu tokkollee hin jiru kanaaf yaa obboleessa kiyya hin wallaalatiin ati nama guddaadha nama waallee beeku nama olumaa islaamaa waliin illee oolu osoo zallamamteeyyuu mucaan kun kaleessa islaamum si isaa olitti situ islaamummaa keessa ture situ beeka situ garaa bal'atuu qaba situ waan diin islaamaa isattuu garaa bal'atuudhaan si galee agarsiisuu qaba malee abdii waliin dorgomuun keetiyyuu wallaahi sirriidhaa miti bakka dogongora guddaadha kanaaf gad dhaabadhu haalimana boollee dhaabatanii nullee si jaalannaa si kabajjinaa nama si buuyoo jiraate nusi waliin sirraa cabse ati hattuullee miti birrina ati hattillee hin jiru koomishinii fudhattillee jiru hiriyyaa keetti wal gargaarta walii qotan inta halmawdu kanaan gad dhaabadhu galatoome. Amma ulamaa'idha jecha Dr. Asri jecha Dr. Nasri jecha Sheikh Baba Riyad jecha Ustaz Tahir Galatu jecha Abu Sabraddin jecha diaspora giftara guddaa natti faqa Allahu alam giftara aslida Ustaz Talibu Abazari jecha hunda keessaniifuu akka dhiifama laagootin isin gaafadha hawaasa keenya kan miidiyaarra jirtan kan lafarra jirtan hundumti keessanuu soorii dhiifamaa abdii raggaasaallee rabbi haa fayyisu soorii jechuun barbaada galatuma ulfaadha horaa bulaa diibanaa dagaaga daraaraa naaf jiraadha akkasii aydarii kiyya dhageesta amallee simatti deebi silaa waan haganaan anini dhiifama nu gaafattu caalaa dubbii ati ijaartee deemtu tanatu nu fayyisan waan ba dhiifama nu gaafatin homa ana akka nama tokkootti dhiifama na gaafattullee sirraan barbaadullee wanni asi qobadhellee hin jiru haqiiqaa tarabbii dubbataadha nu ka sirraa barbaadu ammallee qajeelle waan maxxansee guutuu ni kaasa waan qara maxxanse saniif dhiifama obboleessa kiyya ni gaafadha waan isa miidheef dhiifama isaa godhee jira agara sirraa barbaada kanatu nu fayyisa malee Tana jedhee soorii illee hin jira Taalibuun dhiifama nu bar wanni sun dhufneef ummata kana ijaarree si biraa deemuuf maal jetta doktoras sirriin tanuma inni illee tanuma jira isin lamaanuu hin kaafta waan waliin jetta waan ta'e tana jetta isaas hin jedhan tan dhagan kanaafu dubbiin jirtu nu sirraa feenuu fi bareedduun lamaan tanala waan qara gosotallee ni kaasa lamuu ammeenna maqaa isaallee dubbadhu ta'ammaatiif dhiifama waan samiilee dhiifama waan inni namiilee dhiifama isaa godhee jira. yaa'u inni illee dhiingata dhiifama gaafate ammallee dhiifama gaafate ammallee anallee akka dhiifama akkuma ani isa gaafa dhufanitti naa gaafatu waan isatti balleesse sina foon abachuu kiyyaaf waa hunda suuraalee viidiyoolee dalagame suuraalee walitti qabamee fi duraan gadhiifamuu ta'uu fi gadhiifamee jirullee silkii keessa hin balleessa obboleessa kiyya Abdii Raggaasaa dhiifamaa waan sitti balleesse waan beekaa waan osoo beekin sitti balleesses rabbii ka'ee caayillee si dhiise atis naa dhiisi hundi keessan galatuma ustaza kiyyaa naaf jiraadhaa hundumti keessanuu kabajaa jaalala guddaa nabiraa qabdan rabbi isin biraa. Rabbi si akka bacha. Ustaz Taalibu gara abdii gara kana kuno bareedaa kiyya kana abdii
abdi rakasa amma hasabrati miti ati karayo natte abdi maje takada geite ye dage jira ustaz minnaga baca jirta miti Warna yeru intima gente miti warna yeru amma charrasi geite wan jedaju wanni nusirraa barbaannu waan qara maxxanse guutuuni kaasa waan isa miidheefillee dhiifama naa haa godhu waan inni na miidhellee rabbiif jecha dhiifama godhee tagettu tana dubbii tana sadii sirraa barbaanna amma boodallee maqaa isaa hammeennaan hin kaasu. Waan ani isa miidhe hundumaaf dhiifama waan ani qara miidiyaarra barreesse hundumaaliin hin kaasa. Kana boodallee deebisee maqaa isaa hin kaasu inshaallah. Hammenya kairitti rakkoon qabu kairratti wal waamuun ol yaadachiisu hammenya maqaa isaa hin kaasu. Hammeenyaan maqaa isaallee hin kaasu. Rabbillee nu fadhiisu. Akkuma walii dhiisa. Dhumarra garuu dhaamsannaa amma dhuun qabaadhaa carraa tokko naa laatu. Dhaamaadhamu. Sonollee irraa. Okey galatoomaa dhufa jechuudhaaf. Ayyee egaa wanta xiqqoon kun waan guddaa balleessiti haydar keenya na gargaarteetta dhiifama ustaazonni keenya irree ulamaa'onni keenya beekonni keenya asiliin hundi keessan iyyuu dhiifama keessattuu ustaaz Taariq Galatoo baay'ee dhiifama gaafachuu barbaada kanarraan kan hafee dhugaa dubbachuudhaaf dhimma abdiin salaatu dhimma maaliin jedhu irratti xiqqoo ishee namni dhuguma si'a barbaadumaa namni miidiyaa kaaraa dubbatu Ustaz Taariq Galatoo fi Abaazar Sultan Alkeer abdiin salaatu manaan jedhan wallahi ayyan hin fudhadha sababii isaa yeroo dheeraa wajjin jirra Ustaz Taariq Galatoo wajjin karaa dheeraa deddeemneerra Abaazar wajjin yeroo dheeraa walitti dhufna waliin bullaa waliin teenya waliin kaana Sultan Alkeer wajjin waliin baana waliin galla jireenyi keenya numa walumaani masjida tokko guyyaa guutuu salaata shanansaa waliin salaan taane wajjin jechuudha. Innaa dhimma abdiin salaatu abdiin islaamti jedhu sanarratti Ustaz Taariq Galatoo fi Abaazar asirra jiru waan ta'eef isaan yoo konfirmi naa godhan anillee amma shaadaa qabachuu barbaada jechuudha. Jechuun inni dubbii hakikaati sireesii waan ta'eef dhimma birrii caalaa dhimma maalii caalaa sireesii gadi ta'ee fi irra deebi'ee shaadaa fudhachuu barbaada. Ustaz Taariq Galatoo fi Abaazar abdiin salaatu abdiin islaamti manaan jedhan keessattuu ibaadaa irratti kallattii garaagaraa irratti wanti ni miti yoo ta'e. Itti aansuudhaan ergaa kolma fagaan dabarfadhu erga fuulli koo qayyadame nama baay'ee fuulatti jijjiirrate dhugaa dubbachuudhaaf maaliif akka ta'e Allah waalam warruma kaleessa waliin hin deemnaa kottu achi dhannaa kottu saachiiwwan sagantaa akka isa qabnaa kottu naan jedhan hedduu isaaniitu abdiin maaliif lamaata jala deema maaliif lamaata irratti dubbatu maaliif akkas godhana jedhanii isaanumatu deebiseetu nageekaa jira maaliif akka ta'e hin beeku qalbiin kun jijjiirame ijoollee ala koo jijjiirame malee inshaallah illee fayyuu danda'a rabbiin irraa kaasuu danda'a jaalladha ofitti hin finne. Na barbaadeen itti dhufe malee an barbaadee itti nanne please maal akka ta'e dhugaa dubbachuudhaaf ifanaa godha warroonni fuuli korgeeddarame fuula keessa natti jijjiirtanillee rabbii jedhaati please qalbii kun eegaa kanarraan kan hafe ergaan kun sadaffaaf inni dhimma mucayyoo zayitinatti natte irratti dhimma sana keessaan qabannee jirra. Namni tokkollee akka miidiyaa irratti kaasuun barbaadu irra deebi'ee jechuudha. Ani intala kanaaf otoo hammina yaada ta'e, intala kanaaf otoo sharrii yaada ta'e, haga hammaatti himatatti hin banne barra. Abukaatoo tokkollee ittiin binne. Sababii kanaatii fi mucaa kana yookiin sheexaana dogoggorsa yookiin nama dogoggorsa yookiin walaalumaa dogoggorsa Allah walam amma nadda baafadhutti an galmeellee ittiin banu mana murtiillee dhaabu jedheen amma yoo nama ta'aa jiruudhaan. Isa kanaaf waa'ee ishee buusaa miidiyaa irraa sallee dhiisaa namni hammi kun na dhaga'u carraa kanatti fayyadamu gatiin qabu jechuudha. Utuu intala kanaaf hamminaa fi dararuun barbaada ta'e intala kanatti abukaatoo bitee yookiin galmee banee yookiin kallattii gara itti farachiisee waggaa 16 itti farachiisuu nan danda'a. Lubbuu koo ajjeesuu wajjin waliin caalu wantoota hedduutu ture asirratti hin kaasu billaadha nama mucaa koo waraanutti massaariyaadha nama mucaa koo rukututti waa hedduutu ture. An kana hundumaa ofii koo dhabee gurra koo dhabee eenyummaa koo dhabee waan dogoggorsitu jira isa kana amman adda baafadhutti amma bira ga'amutti jedhee kanan taa'uu fi intalli kun hacanna qabtuuf miti. Isa kana warra beekutu beekaa Ustaaz Xaalimuun Baallee keessaan beeku haasaa turre waan ta'eef isa kana sadan akkanaa beektan dhimma salaataa irratti garuu mi'ootii banatanii Abaazarii fi Taariq Galatoo
صلاتنا نجدني أستاذ تايل قلتو كنا بانتي شادانا أنا قبسي سوامي مجودا جزاكم الله خيرا الفاتحة وأنا لقي فتنيف الفاتحة قالتهم ماشي أما جرى أما جرى ما أنا قلنا جرى أستاذ أبو ذر وان أمة إجارو يادا يادا أمة إجارو أما اللي نما تقوتي بريسيتر تلي هاسوفتي تلي أتلي إيجانا عبدي كان مرت وان كرم تنسلني كاسا وامي ديفامنا هاغورو أن اللي ديفام غوري في سن مرة مالف أما تني يادا كنو سين هيبنو ديفامنا غوري أبو ذر مالي في نمني كما تقويو غوري جري no adda guyya dana no dubbisno nama jarsati male nama kumata ma yaada nama ijaru akka mabdin dubbatu male yaada amma da'wa fi wabiralle difama na goditi inkedin bakasitti na ko bagabatu yaada sadintan wa amma tanselleni kas wa mi de fille difama na godu wa sami de difama rabbi isa alille sa gode jira jechatan tan ko fa kanu boftu akana male dubbin e ga amma zanni wali badani hasani kani bodat tamudawa wali koduna dubbin ajiboda ta to inshallah إلى أستاذ عدنا مثل الخير سؤالي أنا أركعا فايز إنه أرى أرسلني في وني فيديو الرورا باللين جيرو أركعا فايز إنه أرى أرسلني في وني وانا بديهم تودو بدل لين جيرو إدا وني أن قاف أولا لي وني أنجد وني بديني سن قاف أولا لي إفهم أنا بنجد كدكتور أصلي قاف كان جد رد إفهم جد سني في قناة يازمو فليت أبولي سكية عبد هيدري ولد بويان مالي كنو أصلي